beelloo kireeffachuuf mana beelloo oolee jechuudha. Gatii isaa tokko tokkoon gaafadheen jira. Isinittiin hima uffata baay'ee babbareedaa jira. Dhugaa rabbi gatiin baay'ee qaalii jedhu akka namni nama sodaachisu miti wanti hundaayyuu wallaahi biyyi keenya baay'ee tokko bareedaadha. Beelloon sadarkaan jira haga dhumaatti daawwadhaa. Uffata miinzoliillee asumaan as keessatti argannee waa hedduu wajjin laallaa jechuudha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washama akkam jirtu ani misooroo tuubiiti. Warroonni yuutuubii qofaa taatan sabiskiraayib godhaa, laayik, sheerii walii godhaa. Warroonni ganaa galtanii zilgii godhachuuf teessan asumaan gatii beelloo, gatii uffata miinzee waan hundaayyuu ifaansinii godhaa. Uffati hindiis jira. Uffati kan baay'ee orjinaala ta'e biyya kanatti argama jechuudha. Akkas ture gaa kunoo asitti fakkeenyaa fi beelloon sadarkaa qaba. Jalqabarraa kaastanii haga dhumatti yoo ilaaltan sirriitti isinii gala jechuudha. Sadarkaan beelloon ittiin jiru tokkoffaan haga 5,000 haga 14,000 jira jechuudha. 5,000 irraa haga 14,000 jira. Jalqabarraa ka'ee haga kunoo bakka namni mucaa baatee dhaabbatu kun jirutti haga 15,000 jechuudha. Fakkeenyaaf inni ani ilaalaa jiru kun 9,000 ture jechuudha. 9,000 ture. Inni asii achi immoo 10, 11, 12 haga 14 deemaa jechuudha. Isinii galee garuu ani gaafata beelloo isa gurguddaan kun baay'ee des nan jenne dhugaa dubbachuuf egaa ishee kanan jaalladhe. Akkasini ijaan ilaaltan miti inni gurguddaan kun baay'ee tokko ulfaataa. Baay'ee matakka inni iyyuu ba'aa tokko jechuudha. Yeroo keessa lixxan biyya keenya amma bokkaan roobaaraa jedhu malee baay'ee tokko ho'aa jechuudha. Bokka yeroo hundaan roobu inni ergan galee torbee tokko deemaan jiraame tokko eda roobee jechuudha. Tokko immoo har'aa gaafan finfinneeru immoo 2 roobe. Ishee kanan filachuu barbaade ammallee hin fudhanne dhugaa dubbachuuf ilaallachaan oolee filachaan oolee uffati miinzoliillee kun uffati hindii kunillee jira. Uffata hindii kana bichiin hin gaafanne yoo barbaadan gaafan beelloo fudhachuu dhaqu isa isiniin gaafadha. Kunoo isheen kun baay'ee tokko natti tolte garuu intalli ati furdoo fakkaata sitti hin ta'u naan jette kun siin ta'uu naan jette inni lakkiffadheen ilaalaan jireen. Innaa bakka uffachuun naqee jechuudha. Asitti immoo uffadheen deebi'ee isinis naaf ilaalaa isiniin jechuu barbaada. Habibochi naaf marataa itti qophaa'ee nani dhugaa dubbachuuf beelloo ilaallachuu fi bakka eelee wayii bituuf gadi baane itti qophaa'ee caammaa bareedaa taakkos kaadhee hin dhanne maaliif kacarraa eelee bituuf gabbaane. Sanbata darbe kanan beelloo ilaallachuuf gabbee ture. Sanbata darbe immoo manni beelloo cufaa ture. Akka barbaadanitti hin argattan darbee banamaa jechuudha. Kunoo ani isa kanan jaalladhe dhugaa dubbachuuf inni baay'ee guddaan takka firiideemii namaan kennu inni ulfaataa isa gotataa ooluudha. Innaa kanaaf eegamee isinoo maal jettu kamtu isinitti tolaa isiniin jechuu barbaada. Beelloon sadarkaan inni ittiin wal caalu immoo fakkeenyaaf inni 5,000 sun harkaan qabu harka gabaabaadha. Inni kaan immoo harka qabaa callee qabaa kan callee hin qabne jira. Bakka akkuma akka laammanni kun fa'aa 14,000 jechuudha. Inni kunneen 14,000dha. Harki isaa guutuudha waa hunda qaba garuu callee qaba dandeessanii waliin fuutanii baay'ee takka ulfaata jechuudha. Inni kunoo fudhadhee kun immoo jechuudha. Isaan 8,000 jedhanii 9,000 ture 8,000 jedhanii karakkarree 8,000 jedhanii ani garuu maallaqaa osoo hin taane in ulfaatu baay'ee takka bareedduudha. Kanaaf filadhee meekaappiillee dibadhee jirutti qophaa'een dhaqne akkuma carraa gabbaanee banaa taanaan har'a dhaqee haala kan uffati miinzolii immoo hin bareedaa miti hin baafne malee hin baafne laaknoonni tarreetti jiru kun jechuudha. Qophaan jira. Terus sadarkaa wal asii bakka akka yeroo jalqabaatti beelloo gaafachaa jiruudha. Mucayyoo naasaa fi ilaanni kunneen meeqa jennaan nagaa natti agarsiisu jechuudha.
Viidiyoon gabaabaa waan ta'eef asumatti irra deebisee ifasinii gochaa viidiyoo isinii waraabaa jira. Jalqabarraa kaastee ammaa asitti sadarkaa lakkoofsa kan harka guutuu qabu jira. Carqii mafakkaataa kan cilbilaa kan uffanni kanneen jechuudha. Kanneen callee hojjetti baay'ee guddaadha. Malama dhibba shan kuma shanii uffata jechuudha. Sadarkaa ati barbaaddeen jira. Kan immoo 1500 jira garuu inni immoo calleen qabu uffatama akkasitti dhiisoodha. Baay'ee tokko babbareeda garuu beelloo kana. Abbaa Jifaar jedhama. Mirkaadha. Innaa inni waan naaf Nama kabaala ta'u. Benar, wanti berdarah. Wajahku kalau